የማዳም ቅመም ነኝ የሚል። ሁሌ ጥያቄ ያጭርብኛል። ብዙ ጊዜ ግን አዎ። ማለት እንደሆነ ይገባሃል ግን? ይሄ እንግዲህ የመዳም ቅመም ማለት የሶስት ቋንቋዎች ስብጥር ስትሆን ትርጉሟም የሁሉም ማጣፈጫ ነው። በብዛት የምትመረተው አረብ ሀገር ቢሆንም አገልግሎት የምትሰጠው ግን ኢትዮጵያና በመላው ዓለም ነው። የኢትዮጵያ ሕዝብ 100% በሚባል ደረጃ የዚች ቅመም ጥገኛ ነው። በተለይ በኢኮኖሚው የኢትዮጵያ የጀርባ አጥንት ነች። እሷ እንደ ሻማ እየቀለጠች ለሌሎች የምትኖር፣ እናት አባቷን የምትጦር፣ ወንድም እህቷን የምታስተምር፣ የተቸገሩትን የምትረዳ፣ በአብዛኛው ሕዝብ ግን እንደ ዝቅተኛ የምትታይ እንዲሁም ምስጋና የማይደርሳት የማይሰጣት ናት። ነገር ግን እጅግ ሲበዛ ምስጋናና ክብር የሚሰጣት ቅመም የመዳም ቅመም ነች። አብዛኛው ሰው እንደ ፋራ ቢያያትም እሷ ግን አራዳ ነች። አራዳ ማለት ለሌሎቹ መኖር እስከሆነ ድረስ ክብር ለመዳም ቅመም። Shamarran biyya namaa osoo abdii hin murre sitti ta'us dhagaachaa jireenya jijjiirrachuuf waan hundaaf aarsaa laatta. Dadhabe osoo hin jenne guyyaa kee fi halkanii osoma dhukkubsattuu kan hin kunne addaani. Imimmaan kee lolaasaa jiruuf jecha cinqamtus akka soogiddaa baqxee hundatti kan mi'ooftu. Dafqa kee xuruursitee akka shaamaatti baqxee imimmaan haadha hiyyeessaa meeqa kan irraa haqxe. Ofii keetiif bobaatee nuuf ammoo ifaa taatee rakkattoota kufaniif meeqa karaarraa kaastee seenaan kan kee yoom dhuma galataan kee rabbi irka meeqatu si tuffata sitti moggaasee maqaa dubartii biyya arabaa jechuun maqaa siif baasee dukkana keessa taa'ee simmoo qullaa ol baasee osoo rakkoo meeqaatam of keessatti baadhattuu fedhiidhuma har'aatiif gariin kan si barbaadu osoo ijoollummaa qabduu bifa kan kee fixattee rakkoof gidiraa hedduu hundumaa dhandhamattee gaafati teessee boossuu eenyutu siif dirmate osoo ofiif rakkattuu rakkoo sabaaf dhaabbataa masjiida ijaaramuuf ammas ammoo madrasaa harka caalaa keessayyuu si'umatu hirmaata. Gaafa rakkinni argame situ dhaqqaba saba kee namumti garaa laafu hin jiruun kan akka kee osoo boossee maraattuu guduunfaa kee hiixataa jiruu kee osoo hin laalle rakkataadhaaf birmataa waa'ee seenaa kan keetii barreessuuf takka yeroon nan geessu waan si miidhu hundumaa rabbi sirraa haa fageessu.